duute maal argatte? Maal buufatte kanarraa? Ani humnaan qabu. Warri humna qabdan immoo viidiyoo kana dabarsinaati dhaggeeffadha. Wanta mucaan kun jedhu zimmeedhaan dhaggeeffadha. Bonio mucaan garaa keessa jiru dha. Mucaan garaa keessa jiru. Dilluu ta'u dha. Naman ta'in dha. Naman ta'in dha. Nu salphifte dha. Ati salphadde dha. Salphadde dha. Jaakee irraa du'e dha. Jaakee irraa du'e dha. Bonio dha. Reeffi kee biyyattaa fe'amu dha. Induutee kee yeroo dheessu karaa taftee kee odeessu wayyoo si fayyadee yeroo dhiyootti si boonyee reeffi kee nu haa qaqqabatu karaa tafe nama guddisime karaa tafe. Viidiyoo kanarraa akkuma ilaaltanii gurbaan amma akkaataa kanaattiin taa'ee nama guddaa raqee afeeree mucaa lafaa dhuftu mucaa ol deemtuu kana abaarsisu kuni jechuudha. Itti gaafatamummaa kanaa maatii isaatu fudhachuu qaba. Maatii isaatu akka hin taanetti isa guddise. Ishi booniin deemte maal argatte? Booniin duute maal argatte? Maal buufatte kanarraa? Du'a namaarraa maal buufattati? Cabuu namaarraa maal buufatta? Karaatti hafuu ilmoo namaarraa maal buufatta? Waaqayyoon sodaachuu hin hafee bakka bara kana. Sababa jiraachuu namaa, sababa guddachuu namaa ta'uu hin dandeenyu taanaan adaraa keessan gaa'isa. Sababa du'a namaa hin ta'ina. Irriba akkamii raftanii bultu namoonni akkasii? Namoonni boonii kanaan dura arrabsaa turtan, namoonni booniidhaaf koomentii hin taane kanaan dura kennaafi turtan kuni adaraa amma keessan an gaaffii kana isin gaafachuun barbaada. Irriba akkamii raftanii bultanidha? Maaltu isinitti dhaga'amaa ture? Yeroo isheen funyoo bitattee morma ishee uffannistee akkaataa kanaan lubbuu ishee balleessitu sababa keessan. Booniin nu gidduutti deemtee jirti, biyyee qammastee jirti, nuti akkuma kaleessaatti jirra, naguma keenya jirra, galata rabbii. Garuu komentii nuti kaleessa laanne, jechi nuti kaleessa laanne hagarraa bakkuma sana ta'a. Dhugumatti akkuma obboleessi keenya jee mee warri boonii arrabsaa turtan, warri qeeqaa turtan, warri du'a ishee eegaa turtan haramaatu itti qaba. Gammachuu moo gaddamuu akkam ta'aa jirtu? Dhugaa dubbachuuf hedduu tokko ulfaata. Waa'ee boonii haasa'uun baay'ee natti ulfaata. Akka afaaniin taa'ee haasa'u xiqqoo ulfaachuu danda'a. Dhugaa dubbachuuf erga kaleessa sammuu koo wallaale yoon jedhe dhugumatti soban ta'u. Dhugaa dubbachuuf galgala kana keessa mataan koollee akka ta'e hinuma wallaale. Dhugaa rabbi maaliif nama rakkoo gidiraa keessa darbe nama waan hundumaa damdamatee erganaa darbe jedhee as ga'e abaarsi karaa fe'illee ilmi namaa kamuu sa'a haaduu nyaatanii nama afuuraan nyaatan akkuma jedhan sa'a albee nyaatanii boonii afuuraan nyaatanii boonii akkuma isin jettanu abbaa manaas haa ta'u baay'een keessanis viidiyoo ittiin daldalachuuf jecha booniin akkasii sana turte kana yookaas immoo booniin mucaa qabdi garaa keessa ilmoo lamaan duuti kan akkas jettanis baay'een keessan hin jirtanii waan akkasirra tokko qusattanii gaariidha jedhee yaada. Qabaatte siisef nuuf takka deemte jirti kan goommanni ishee namaan taane goomman zarri ishee namaan ta'u ija Oromooni mucaa qabaattes booneetti ala waan nu fayyaddu hin qabdu sababiinsa booneen lubbuu ishee maaliif akka baate hundaafuu gaaffii hin ta'u hin beekama ta'us garuu namoonni baay'een akka amma haasoftan kan to'istanii irra gaariidha. Dhugaa dubbachuuf akkuma viidiyoo amma argitan jaarsi guddaan kun haraqeetti bitanii boonii akkas ta'e reeffi kee biyya haadhu gadda kee nu ageessisiisu. Akkas ta'e sana ta'e cabi gogi akkas jecha baala turan jechuudha. Dhugumatti akkuma isaan jedhan hin cabdee hin gogde karaatti haftee reeffa ishee biyya galee abaarsi nama keenya yeroo tokko tokko akka muka ji'aatti nama gogsa gaafa isiniin jedhu tarii soba isinitti fakkaachuu danda'a. Ijji isaanis akkasuma nama gogsa. Dhugaa dubbachuuf yeroo baay'ee abaarsa namaa akka malee nama sodaachisa. Keessaafuu namoota umriin isaanii ol deeman jaarsolii warreen akkasii gaafa nama abaaraan baay'eema tokko ulfaata. Boonee garuu nama gurguddaa haraqeetti bitanii haga kanatti ishee arrabsiisan abaarsisan geessisanii rabbiin boqonnaa isheef haa kennu bakka jannataa ishee haa kanansiisu. Ilma namaa kamuu kan finyootiin nu ajjeese yookaas lubbuu isaa kan baase jannataa haa turu wanta akkan argu jedhama. Ta'uu baatus nuti numa kadhannaa fi dhugaa dubbachuuf booneen waan jedhee irraa haasa'u guutummaa guutuutti na jalaa badee jira. Namoonni baay'een ammallee baga duutee kan jedhullee hin jira. Dhugaa dubbachuuf bakka isheen teessanii bakka isheen nyaattanii mana isheen engadda kireeffatte isaa ta'u bitatte itti galte baay'een keessan gammaddanii baay'een keessan garuu baay'ee mata itti gadditanii sifaan nama akkasiiti sifaan nama kanaati kan jechaa turtan ni jirtanii. Akka nama tokkotti waan sin gorsuu barbaadu yoo jiraate warreen abaaraa fi arrabsaa turtan otoo iifama miti osoo waan barbaadan gootanii iddootti argitanii iifama gaafattanii hin qabdanii
wanti na gammachiise tokko booneen warra na abaaraa tures warra na arrabsaa tures dhiifama godheeraa fi baga hin jedhiin kana jechuu isheetti baay'ee man gammade. Sababiinsaa kun isinitti xiqqaata bagatoo dhiifama isiniin godhin addunyaa kanarraa deemte. Namoonni tokko tokko yeroo dhukkubsatan yookaas immoo yeroo waa tokko ta'an maal jiru isinitti fakkaate dhiifamaa siif godheeraa dhiifamas naaf godhii jedhanii kakadhatan baay'eetu jira. Haa ta'u malee garuu namoonni baay'een dhiifamas namaan godhani dhiifamas hin barbaadani. Booneen garuu isiniin dhiifama gaafatteetti dhiifama naaf godhaa jette dhiifama waan isin gaafattu tokko illee hin jiru isinitti hin balleessine ka itti balleesses ka abaaras isinii baga hunduma keessan kan araqee namatti bittanii abaarsisaa turtanis kaan immoo koomentiitiin abaaraa turtan osoo boonii yeroo du'uuf jettu sana hunda keessaniinuu warran arrabsaa tures dhiifama isiniif godhe anaafis dhiifama naaf godhaa tu isiniin jettee hitee gaarii ture. Garuu baga akkas hin je'ini dhiifama ammallee hin argatina dhiifama argattanii dhugaa dubbachuuf addunyaaf akiratti dhiifama isiniif hin gootu. Maaliif guyyaan tokko jira guyyaan qiyaamaa hin dhufa atis akkuma ishin har'a duute kanatti borduun kee hin oolu. Garuu wanti agarraatti na gammachiisu jechoota boonee keessa ani dhiifama isiniif godhee jettee dhiisuu isheetti hedduun gammade otoo dhiifama isiniif gooteetti ta'e hedduu itti gadda. Baga dhiifama isiniif hin godhin kunuu isinitti xiqqaata dhugaa rabbii gubattee sokkite namoonni baay'een akkasatti isheen duutes haasa'uu jirtanii. Booneen akka fe'ettis yoo duute baay'een keessan mucaa waliin duute mucaa waliin akkas taate kaan keessan immoo ala abdee duute kanaaf of ajjeeste kaan keessan immoo abbaa mana dhiisee deeme kanaaf of ajjeeste waa baay'ee haasa'uu jirtanii. Booneen kana keessaa hunda keessaayyuu bilisa abbaan manaas hin dubbanne alas hin dubbanne alanaa kenni jechuuf maseeni jettanii abaartaniittu akka isheen maseentu akka isheen duututti immoo eebbistaniittu abaarsi jaarsa sana. Dhugumatti jaarsi kun akkuma boonee abaare ageessifatee jira. Gurbaan abaarsistes baga gammadde akkuma haraqeetti bittee abaarsiste isheenis reeffi ishee gara biyyaa galee. Haa ta'u malee dhugaa dubbachuuf ilma namaa kanarraa qaayishaa of eeggadha. Ilmi namaa waan nama goone hin qabu. Ilmi namaa sis gargaara, sis fayyada, sis nyaata, sis ajjeesa. Ilma namaarraa of eeggadha haga dandeessanii. Boonee kan nyaate ilmuma namaati. Koomentiis haa ta'u karaa barbaades haa ta'u karuma isin jettanis haa ta'u garuu jechoota dubbachaa turtan irratti iyyuu dabaluuf jirtanii mee lubbuu keessaniif maal akka isin keessan rabbiin tokkicha haa beeku. Tarii waan hin duune isinitti fakkaachuu danda'a. Ilmi namaa kamuu gaafa guyyaan isaa gahe finyootiin haa ta'u albeetiin haa ta'u makiinaatiin haa ta'u guyyaan geenyaan addunyaa kanarra darbuu yoo geessu waanuma ta'e lubbuun kee asirraa baha. Booneen guyyaa kaleessaa osoo hin ajjeefne ta'es du'uun ishee waan hin oolle sababiinsaa guyyaan ishee gaheera waan ta'eef guyyaan sun guyyaa uma isheeti. Akkuma isheen gammaddee fudhatte guyyaan sun guyyaa kooti akkuma jette guyyaan sun dhugumatti guyyaa isheeti. Osoo ajjeesuu baattes balaa konkolaataa yookaan balaa namaa waama tokkoon du'uu dandeessi. Ilmi namaa kamuu guyyaa du'a isaan beeku. Booneef sababii haa ta'u iyyuu malee guyyaan ishee kaleessuma. Isin garuu warri ishee abaaraa turtan isiniif wayyoo isheef boonye malee kanaa booda isiniifis akkuma isheeti.